Bahee kaan isbi Rabbii kaan kan shayxaana ta'e kaan itti khasaare kaan muraada gahe waan yaadee wal gahe tola Rabbiitiin nu badhaafte diini rahmata keetiin. Yaa nama laa ilaaha illallah angaleef wayitamaanaa isaa keessatti gallaale namaaf gadiin jedhu Rabbi ofii malee ol aantummaa rahmaantu qalbii isaatti gale. Amri Rabbi yaada gabbahee ol galee ol ta'iinsa qawli Rabbi hawwuu malee yaa nama laa ilaaha illallah angaleef amri musliimoota yoo yaachise malee dagatee herraanfatee takka oleen bullee gaafa namaa tole akkas fahmiin diini nu badhaafte diini. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yaa muumina Rabbii fitaate garbicha gammade diiniin kee har'a borsi tolcha. Wanti nu gabbarru haaliqa tokkicha Nabi Muhammadin qabna nabiyyicha. Gaarii waan gabbarru ofiif soqee tolcha. Kana na jabaanee galata Rabbicha. Wal jaallachuu badhaafamni Rabbiif jecha. Haa eeggannu daangaa Rabbiif nabiyyicha. Rabbi isaa nu halkee galata isaa galcha. Akka nu kennu jaalala nabiyyicha. Gamna gameessicha. Ergamaa hin siif jenne nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ayyaa bareedina amantii Islaamaa wallaahi Rabbiin keenya nu badhaase ni'maa. Ilaahi yaa mootii aalamaa amantii Islaamaa tolchaa jiru namaa. Furmaata rakkinaa kulli ilmaan namaa silaasatu hiikaa rakkinaa lama duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama har'atti hin jirre boru badhaafama. Yaa Allah yaa Rahmaan. السلام عليكم. Nu وعليكم السلام ورحمة الله. rahmata keetii. Wallahi Haaseenan yaa Rabbi. kana numa badhaafamne. Har'an tolle akkan. Nu baadhan. السلام عليكم جنة بر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ كم نجاة يا كيسري؟ Maal irra gurus hin dhage'u? إنك إنك أنا تندق. Maasha Allah bagara تكنيكا. tolfadha inshallah. أكو تكنيكا. Nuka jira dahba ta'uusaa daganne haqiiqaa sadarkaasaa kanan bahamne ummataan argatiin kana yoo milanne tu arganii silaa hiree nuti arganne amantiin himansaa dubbatame dhumne qajeelaa bareedaa kan hin jallifamne yoo yaadanne Rabbiin galata galfanne birraa darban qabne nuu kenne Rahmaani. أستاذ أنا مدي فريال دافورا أكو دافورا ور دافورا كل جرجع. Abshir abshir. لك الحمد ربي أرجو مكيتني نبلا أفتديني أما كم أما هذا يا. سياق وإرقام Sihaagee wargaan koo bakkuma jirtutti. Assalaamu alaikum jenne irra deebina inshallah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tole egaa maasha Allah baga dhiyaatanii har'a gaa keetti si afeerru ustaada jennee si afeerra moo Asladdiin moo waan maqaan beeknu beektaa? Mee hojjaa tottolfadhee ulaalee maqaa isinitti hima. Abshir abshir maqaas har'uma sii baafna maqaas inshallah. Obboleeyyan kiyya share share walii godhaa inshallah. Jiini keessa jirrus ji'a Islaamaa ji'a gartee 8ffaa san keessa jirra inshallah taala guyyaa 15ti soomanuu hin danda'a bi'iznillaahi mawlaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra karaa khayrii irratti jijjiiramu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Akkuma gubbaa tolfannetti Rabbi subhaanahu wa ta'ala keenya keessa keessa keenyaas Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa tolchu jenna inshallah. Hunda ilmaan namaa namni islaama ta'uu nama filatamaa filmaata harka baaseen shuumne ilmi namaa inni namni shuume namumaan shaaramaa nama Rabbi. Maqaa naa baasuuf na baaftanii jira. Shabakaalleen si baasaa jira guyyaa shan ajjanaas hin baasu ajaa'iba. Ajaa'iba nama ofii kana Rabbi illee immoo koraaba. Abshir inshallah waan maqaa Rabbiitiin hin eegalamne gaa barakaan qabdu gartee quraanni bismillah jenna huccuu bareedduu hogguu uffannu bismillah jenna mana hogguu seennu bismillah sayyaaraa hogguu yaabbannu yookaan konkolaataa makiinaa geejjiba hunda hogguu yaabbannu bismillah salaata keessa bismillah hin eegalla waamuun nyaatallee yeroo nyaannu bismillahi bakkuma hundattuu gartee qunnamtii saalaa mana haadha mana ofiitti hojii rafan bismillah bakki bismillah hin eegalle hin jirtu obboleeyyan keenya inshallah. Saniif inshallah obboleessa kiyya gartee Asladdiin qabadheetii Muhammad qabadheetiniif dhiyaadhee jira obboleeyyan kiyya inshallah. Yeroo dheertuu egaa wal baranne yeroo dheertuu kan isaanis haasawaa jiran yeroo dheertuu kan nutis haasawaa jiranii maaltu jijjiiramee eega wal barannee fi inshallahu ta'ala gartee waan nu gartee nuti hojjechaa kun kanaatu dalaguu kan jirre moo nuhi moo gartee isaan immoo maali kan jirurraa waliin haasofne obboleeyyan keenya nama sadi inshallahu ta'ala rabbi jechaan jaaladha. Ridwaanis isaas hurri cilaalootis rabbi jechaan jaaladha hunda keenyaa rabbi nu haa qajeelchu inshallah. Baatii ramadaanaatis dhufaa jirti baatii rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessa nu buuse baatii gartee san keessa rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa hedduudha murtii godha gartee kan miskinummaa irra barreessu kan amata dhufu du'u hunda rabbiin irra barreessa. Gaama inshallah isarraa waliin laalla baga dhiyaattee salaamtaan irra assalaamu alaikum jiyee galime. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jirra jirtu hordoftoota keenna warri ustaaza jalatti argamtanii fi warri na jalatti argamtanillee baga jiraattan baga nu eeydanii isinin jenna. Baarakallah bareedaa dhagaa eega wal barannee waliin haasofnee gartee amanni naannawe amanni dhufaa jira inshallah. Mee maaltu haariyaa torbaan kana keessa maaltu ta'e maaltu deemaa jira mee inshallah gaa isinumaaf beeka nuti waan gara amantiitiinis ni beekna isinis waan deemaa jira mee inshallah walumaaf gabaabna. Dhugaadha erga wal baranne amma baatii hedduu lakkoofsifne amataaf deemna gaafas anillee ijoollee shabaaba ture amma immoo kunoo umrii dheerina keessa nama guddaa ta'ee areedallee xiqqasho baasee mudawwarallee bitadhee imaamatallee bitadhee akkatti hundaa isinirraa qara'uuf isin fakkaadhee dhufuu kiyyaa fi gammachuu guddaan natti dhagayama ustaaza keenna. Gurbaan gaaf dura wal barattanii sun Dr. Aslii ture nama waggaa 27 biyya Chaayinaatti barate ture. Amma kunoo as Kaayirootti argama. Chaayinarraa dhufee namni umrii dheerate waa hedduu argaa jenna. Omaa umrii dhugaatis doktora dhugaatis rabbi subhaanahu wa ta'ala si haa godhu inshallah. Meegaa keessummaan rabbi guddoonis dhufaa jirti. Keessummaa nama yoo naannin dhufa jee masri akka itti nasimattuu jira. Jiini rabbi subhaanahu wa ta'ala kan kabajaa qabu kan hawaasa muslimaati musliman ta'in biratti illee beekamaa dhufaa jira. Kan hoo qeebaluuf mee akkamii qopheessitee jirta inshallah. Ramadaana dhugaa keessanii qophoofneetuma jirra bar'een gaddaa yeroo ramadaanni seenu uffata amma argitan kana anaaf Ridwaanillee bira bitanneetuma guyyaa soommanaa yeroo salaannee geessine irraa deebine ijoollee keennallee ka jiruu biyya ormaa keessatti akka ramadaan ittiin ulfaanne akka dalagaan hin aarsine diraamaa akka ramadaana keessaa yeroo tokko tokko namni yoo shorbaa fa'a godhu dagatee dhuguu waan akkasii fa'a galgala galgala booharsuu turre. Baranallee inshallah ka haala ho'an haala san caaluun itti qophoofnetuma keessummaa rabbii tana ni qeeballa abdii qabna inshallah kaloofni amma itti. Akka silaa garuu ittuma yaadaa jirra malee waan kana jennee wanni lafaan geenne hin jiru. Dhaamsa keessan immoo fudhachuun asumaanuu imaamata abbaa sadi bitadhe itti dabala waan akka koofiyaa tooba faa kanuma waan afaa qara'aa kanumaan soomanna ka timira faa qopheeffanne. Baarakallah. Rabbi sirraa meegaa namni gartee gariin namaan gorfama gariin du'aan gorfama gariin saahiba isaa dhaggeeffata takkaadha manaa dhaggeeffata. Mee namni ati beektu saahibni kan jaalatu kan addunyaa kanarratti waliin jirta kan gandaa akiraa deeme jira. Tuni gaafiin gaafii jabduudha. Saahibni zamana kana osoma wajjin nyaatu nama nyaata. Osoma ati gaarii yaadduuf deebi'eetiniin waan badaa irraa dhageetta. Kanaaf ammaa fi yeroo dheeraa amataaf akkana jirra mucaa kama waliin diraamaa fa'aa daddalaynu kanaan saahibaa kuuwwan warruma koomentii feesbuukaa kana malee saahiba waan jiru natti hin fakkaatu gurbaa Ridwaan jedhaniin ka isin mataa irraa cirtan isaa yoo ta'e malee. Mataa irraa hin cirre rifeensa. Rifeensa mataa irraa cirtanii waanuma akkasii. Allahu akbar. Meegaa yaani duuti wartee dargaggeessa kana waa meeqa eeggata? Fuudhaa fi heeruma argata duutillee nama eeggatti. Mee du'atanoo akkamiin ilaaltati? Yeroo dargaggeessaa keessa jirtu tana shabaabaa. An duuti Akkuma namni ilaalutti ilaala ka duuti maali nurraan ooltu numa jedhanii gaafuma du'an dhabamanii homattuu laalle yaadadheetu hin beeku yoo kana fuula duratti yaade malee waan duratti hin fakkaatu iyyuu akka yaada kiyyaatti. Taduutu seetu? Iyyaane lakki takka hin du'a jedhee yaadee hin beeku guyyaa tokko qofa na dhukkubee halkan akka waan dhukkubee waan du'u fakkaate malee gizee fayyaa qabu kana du'a yaadadhee hin beeku. Maal godha asuu? Namaan dhawwaalle takkaa qabrii dhayite nama du'e nagarre? Nama du'e lakki numa arge qabrillee numa dhaqaa yoo namni du'e qabrii takkuma lama namni hedduun du'u biyya kanatti yoo dhibamellee biyya galee faa biyyatti du'a mana. Baqataan jiras hin du'u hedduu baqataan kaayiroo kun wal fuudha fuudha kana baay'isa malee du'an baay'isu ammallee rabbiin ajjeesini miskiina miskiina kaa mallaqaan qabu biyya ofiin jiru dhukkubeetuma fuudha baay'ata malee duutiin baay'attu biyya kana walumaa galatti namni muraasa kadu. Yaa salaam. Ati duuti deemaatuma jirti dhiisi. Teetis numa dhufti, tiyyaas numa dhufti, wallaahu alam. Meegaa waan gartee yaani ji'a Ramadaanaa namarraa barbaachisu suuta haasofna. Yeroo hedduu maa duriyya tana deddeebitaa naan jedhani maal jettaan warra akkas jedhuun? Warra akkas jedhuun nuti nu taatanii jirtan dhugaa rabbiititti dhugaa dubbachuuf yoo ta'e amalli keessan nama hawataa. Tokkummaa uummanni qabsoo keessatti faarsu sun isintu qabaayyuu isin guddallee xiqqallee wallaalallee beekallee hin tuffattanii abbaa nama hundaati abbaa durriyyeeti abbaa beekati abbaa wallaalati abbaa ijoollee ija takkaan nama hundaa waan laaltaniif warri akkas jedhu sun yaada dogoggoraati namni namummaa isaatitti wal qixa wallaalallee yoo ta'e hin barsiisanii jallatallee yoo ta'e ittuma dhiyaatanii ittuma qajeelchanii kanuma akhlaaquma gaariin qajeelchaa itti dhiyaadhaa waan jedhu istaadota biraatirrallee yeroo tokko tokko dhageenna. Amantiin teennallee akkasuma waan eeyyamtu natti fakkaata. Kun karaa bareedaa warra akkasii sun isaanuu osoo nutti dhiyaatanii warra akka nuyi kanatti amaluma gaariin numatti himanii badhetti nama balaaleffaturraa dhaamsa jedhuun qaba amalli keessan amala gaariidha. Bakka rabbiin abbaa wallaalallee abbaa beekallee abbaa durriyyellee abbaa nama gaariillee isin godhee haaluma kanaan itti fufaa kanarra nutti dhiyaadhayyuu itti dhiyaadhayyuu isiniin jedha. Bareeda. Gaa yeroo hedduu mee hurriinis as keessa jira Ridwaanillee asuma jira maqaallee isaanii atillee akkasumatti isin moggaasee Asladdiin inshaallah rabbi jecha wal jaalanna amantii takka waliin qabna saba tokko waliin qabna yeroo isin waan babbadduu hojjettan anillee hin fadhu amantii teenya gartee yaani isinillee akka miidhamtan hin fadhu dhukkubsachuu keessanillee hin fadhu namaan wal loluullee hin fadhu yaani waan adda addaa waan amantiin teenya hin jaalannellee akka isin dalaydan hin fadhu obbolummaa islaamaa isan wal jaalachuu waan isin hojjettan san hojii san hin fadhu ammoo isin ilma namaa hin jibban gartee waan inni hojjetu hojii sani malee mee hurriinsa as keessa jira yeroo garii wal loltanii Ridwaan kanaan yeroo garii kanuma waliin jirtan waluma daddarbattanii arra guyyaa sa'aatti deebitu deebitaniituma waliin gartee wal araartanii maali waan kunoo? Kuni amaluma warra feesbuukaa kanatti amala ta'e natti fakkaate hedduu duusadiin qofallee osoo hin taane warrummaan feesbuukaa gubbaa kunniin gurguddammaan kama asii dhukkee walitti kaasee wal arrabsee maal jedhee namni illee kun kaan irra koree kun kaan irra koree jedhu kana yoo xiqqoo bubbuule kama suuraa waliin ka'an kama walgahii adda addaa waliin geggeessan kama coma waliin nyaatan agarra gurguddamaa warruma siyaasaa kanarraa waan dhaalame kun feesbuuka gubbatti wal loluun koomantii jalatti wal arrabsuun gurguddootuma keenyarraa dhaalame warra feesbuukii akkuma Oromootittu yoo fudhanne gurguddammaan keenya warri nu dura jiru warri biyya bulcha jedhanirraa kaasee warri mootuu aktivistoota jedhanillee osuma asii wal arrabsu asiin immoo wal biratti argita. Sanumarraa dhaallee natti fakkaata nullee osuma asis saayibaa asitti wal arrabsina. Kama gubbatti sooshaal miidiyaa gubbatti wal arrabsan kana keessan araaramanii warra koomentii jalatti kaan kaan irra goru namni sababaa kenna wal loltanii jedheetiin dhiifama gaafatu hin jiru. Hundarraa warra dhuunfaa wal lolerra ani dhaamsi qabu amma akka fakkeenyatitti anaa fi Ridwaayyoo wal lolle kun irra goree Ridwaan arrabsuu kun Ridwaan irra goree ana arrabsuu warra koomentii jalaa sun osoo uf baranii waan akkasii yoo danda'an nama walitti wal lole san walitti fidanii Yoo dadhaban immoo callisanii bira taranii leennuu namni lamaa wal lole sun yookiin yoo araarame yookiin ofii araarama yookiin saahiba biraatu jidduu seenee araarsaa jara san immoo namni waamu hin jiru jechuu qilleensa irratti hafan kophatti hafan jechuu san biraa galatan argatan kana biraa galatan argatan gizee araaraman warri koomentii jalatti koottaa narra gora jedheeni jara waamu hin jiru warri koomentii osoo waan akkasii san namoota lamaan wal lolan jidduu deemanii kaan kaan fakkaatu baatanii bareeda dhaamsa jedhuun qaba kun isaanumaa yaadatti malee ani akka mataa kiyyaatitti irra hedduu warra feesbuukaa kun nama na arrabsu caala ani immootu akka mataa kiyyaatti nama gurraacha waan ta'eef arraba kanaa bakka hin qabu dhufeetuma itti dabalee mataa nama dhukkubsa dabana kana dhiise malee nama arraba hagatan akkatti haganatti hin laalle laayivii yoo dhufanii na arrabsan keessan yoo dhufan. Yaa salaam. Yani Rabbi subhanahu wa ta'ala nuuf haa laaffisu. Waan akkasii. Taarraba yeroo hedduu subhaanallah. Rabbi isaa mee gama biraatiin gaa ilmi namaa walis walis walirraa illee waan ajjeesa walillee ni arrabsa walillee maqaa waliitillee wal balleessa. Pirezidaantii Maamee Siidullee rabshaa jira. Jiini Ramadaanaa kun as deemaa jira. Ilmi namaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan sawaaba barreessuufis isa dura gartee afwan lillah jee gartee isa sani eegaa baatiin Ramadaanaa soomana nyaata qofarraa soomanuun bu'aa hin qabdu. Warra asirra wal lolteen hedduu jira. Kasi arrabsu ka atis dhuunfattillee maqaa dhoyitee arrabsitee jira. Carraa osoo addunyaa tarraa hin deemne namni irra walii dabru qaba. Gartee qaanyii miti an dhiifame isinii godhee kan na arrabsee fi kan arrabsite yoo jetteen akkam. Akkanumatti lafaa ka'ee osoo waan kafallee jedhaanillee dhiifama akkasiin na arrabsanii. Silaa haqa kee qalleeti dubbannee murteessinee wayillee irraa qallee foon irree nyaanna hawaasa qilleensarraa kana gaaffii godhan hin jirtu. Anaaf eetu kun silaa zaayira waliin dhufna qilleensumaa waliin nu fide. Dhugaadha. Ani yeroo baay'ee amalli kiyya namarraa wanni adda godhu keessa nama san yoo arrabsellee itti muufadhu itti hin aaru. Ani gizee nama arrabsu sanu yeroo sani geessinaan qaamallee yoo bira jiraadhe koomentii jalattis yoo ta'e laayivillee dhufee yoo arrabse haguma laayivii sanirraa bahu. Sanuma alaa kulli haal anaaf maammen hammeenna biraa jabaan qabnu keessa wanni walii barreessinee wal arrabsinee walii dubbannellee hin jiru. Ani mootu ijoollee keenya warra sooshaal miidiyaa kanarraatitti nama mataa hin jabaanne. Sooshaal miidiyaa kanatti wanni walii godhan hin jiru yeroo tokko tokko hin jiraami yeroo waa gargaarsa barbaadan hamilee naa ta'ii sheer naa godhii dubbadhu waan akkasii akkasii san keessa wal kadhatanii jira. Ani waan akkasii sanitti haasidummaan qabu nama akka mataa kiyyaatitti waan kana godhi yoo naan jedhan numa godha. Ani pirezidaantii Maammee hedduu wal lolallee hin qabnu akka namni jedhu sanii miti. Garuu mootu akka carraa ta'ee ijoollee shamarranii wayittuu wal lolee ijoollee wal lolte san irratti keessannatti himatanii ani mucayyoo lakkoofsa maxxanse lakkoofsa suuraa isii maxxanse achirratti maammeen hurriirra dhufee maammee hurri na arrabsanii ganama gizeen hirribaa ka'u. Innaa ansanillee rakkoo miti yookiin dogoggoruun mala keessan osoo na gaafate anaaf maammeen kun saahiba waan biraatu waa hedduu keessan naa barreessa. Irran kaayanne arraba isaanii irrallee kaayanne garuu mootu ma achi keessatti dubbiin na aarsite maammetuyyuu abbaa fi haati isaa haati aslii jedhe Amaara Gondar irraa arsitti galanii gurra yoo si mura jetteen abbaa fi haati isaa afaan Oromoo hin dhageettu naan jedhe. Maalumatu waa'ee ilmaan Oromoo isa dubbisee maalii baqataa sammuun qabu sadaqaa nyaataa maalii tayaa maal naan jedhe. Gizee kana immoo anama osoo namni biraa naan jedhe namni nan beekne naan jedhe nan aarsu ture garuu maammen ani ofirraa kaasee nama kadhachuumi gizee inni akkana gargaarsa barbaadu namni inni biloo godhan isaa wal lola qabu yoo mallaqa irratti erguufii turan. Nama harkatti kennuuf ture osoo waan kaardii, waan taaksii, waan jimaa irraa hin muratin maammee gaafachuu dandeettan dhugaa jiru kanallee. Rabbis namnis raga ijoolleen kaayiroo raga. Garuu mootu namni wajji nyaattu tokko kaati waa takka irraa hin barbaanne kafaaruu irraa hin barbaanne kan mootu urjaa wayii waan neetii waan deemtee fiddeen irraa osoo hin barbaadin harkatti kenniteefi dhufeetiin guyyaa tokko otoo ati hin arrabsin haadhaaf abbaan isaa afaan Oromoo hin beekan yoo siin jedhu Si aare na aarse ani sanirratti aare malee nama arrabsuu qaata dhiisee yoon. Innaa waanuma Bar akka ilmi namaa fagooti nama kuni. aarsuu, ilmi namaa nama aarsuu arra hin eegalle. Ilmi namaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi illee arrabsa, nabiyyi arrabsa, amantii arrabsa, nabiyyi arrabfamu ture akka malee. Ani mataa kiyya torbaan dabre kana anaa fi obboleessa kiyya caffee raamis jidduu waan ni bu'ees garte. Ilmi namaa hasiin jiru arrabfamuun dirqama sababa barkatta. Maal ati gartee feetu Amaara ta'e feetu Oromoon ta'ini waan amantii qabaannaan waan namaa godhu sabni nama tokkoof waan godhu Qureeshiinuu gartee yaani Arabaafuu waan goone san bira kuti kunoo nuti achumarraan dhufnee afuma lillaa kaballeessee fi gartee kaanis irruma walii dabru addunyaa namni akkana jiraata. Meegaa inshaallah sanumaan anis baatii Ramadaanaa afuun siin jaa atis afuun jechuun tana maas jabaate. Afwan ma afwan yoo jedhallee amma bila'aani hiikkaan qabu. Ana Akkam afuun goota? Natti hin ulfaatu, an dhiisee jira. Dhiise Akkas an bas gabaabumatti. Bas akkas bas waa takka tanuma. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nurraa jaalata. Gara biraatiin mee garee hedduu jira. Namni biyyuma Arabaa tana taa'ee biyya Faranjii taa'ee waa hedduu barata. Garee Quraanaatis hedduu jira. Garee Wasaappii hedduu jira. Garee Telegiraamaatii jira. Garee Zuumiitii jira. Hedduu jira. Tanoo quba qabdanii isin? Tana quba hin qabnu nuti. Bilis. Eessa jirtan? Nuti gara koomentiitiif live kana jirra. Bar nuti sarruma jiru social media fi qoree komentii fi cufa jarruma jirra. Waa hedduu nama dabaraa jira beektaa yeroo tan nama dabarti. Garee sanis inshallah takka takka calawuun isin godha abshira. Inshaallah. Isa nama booda. Mee hadiisa tokko ni hadiisa mataarraa ni yaadatta? Hadiisuma Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Yookaan Ruduwaan gaafadhu. Maal kan jedhu gaafadha? Hadiisuma waan fedhe jiru. Gurbaa hadiisa tokko kootu daawwaa himi siin jira sheeti. Ustaaz. Kootu ustaaz hadiisa tokko daawwaa himi. Ayyaa kiko aya waan ayuma tokko aya tokko jechuun Quraana irraa qabeetu maanaa isaatii hojii beektu ni jira. Yookaan hiikoo isaatii hojii jecha. Yoo harfiin caccabe haraama kan wal asriin hin beeka ma'anaa wajjin hiikaa wajjin. Hayyee wal asri maasha Allah asritti kakate Rabbiin. Hayyee kan biraa qul huwa Allahu ahad jechuun maali? Isaallee ma isinitti illee mubaadhu qul huwallahu ahad illee hin beeka. Wal asri ma sirritti beeka sammutti maal akka ta'e hiikan isaa. Jaba gaa akkas Rabbiin waan taanaan fedhetti akka kakachuu danda'u. Akkasi waqti fudhattee bas eega akkas taate ustaaduma sii kan nama arrarraa eegaltee oofuu qabda. Takkaa mudawwaraan sii live dabarsan agarre seenaadha tunu akka abbeen keenya amatatti ayyaana keeti gaarra kunu. Yaa subhaanallah jala jira ragaa waggaa kana Ramadaana keessaa yoo xiqqaate 10 oli sanuu mudawwaruma kanaan anuu tokkocha kana qaba. Aanaan baana bar ani hin argine jechuu kiyya. Peejiin qabdan kaa isin Feesbuuka kana dhiyoo wal barree mi Ramadaanaaf wal barre kanaaf. Jala Taate gattare. Mee eeguma 10 peejii 20 olin ta'a. Profile Ramadaana barreen gaddaa Ramadaana barreen gaddaa luluuqii booda dhufuu turre anaaf Ridwaan illee wal mudawwara kana qaba innis magriiba booda luluuqii booda dhufna waasila Ramadaana barreen gaddaa osoo addan kutin dhufuu turre galgala galgala warri koomentii ragaadha maka. Maal dabarsuu turtan? Yeroo kaan akka waan shorbaa garaan dhukkubsee salaatuu dadhabnee yookaan osoo dagatanii fa'a nyaachuu ammallee kun sarraatanyaa ta'ee kun araba ta'ee fa'a akkasitti waanuma akkas akkasiitiin qabu dawwarri waanuma akka arabaa kanneen turre hedduu godhataa mi shari'aa ta'e na wajjin waanuma akkasiiti. Wallahi waan bareeddu. Mee warra gaa jechuun profile kanarra gartee halaal waan hedduu jira. Suuraa qullaa jira, suuraa dubartii jira, tarree sagal lakkiftu. Suuraa namoota adda addaa bineensotaa fi ilma namaa walitti fidan kana cufaa jira. Kana akkam godhuu deemtan? Profile kiyyoora lakki anuma jira malee profile takka dubartii yeroo tokko tokko xayyibaa irra kaayadha. Xayyibaa Hasan. Ayyee. Mucayyoon takka illee ta'e nagee tokko tokko kanuma irra hedduu an xayyiba marra kaayadha lakki shamara biraati irra kaayadha. Maali yoo akka waan raqma sirrii fi username password na kana siifin sirreessa? Feesbuukii moo? Maali wayi baankiidha? Maallaqaa keessa jira? Kuni gaafii addaati. Namoota nan amanneeti. Kitaaban sii dhawa. Ta Feesbuukii passwordii natti kennaa tuni gaafii addaati. Maaltu jira jetteeti? Rabbiin Rabbi irraa dhoysanii. Namni maaliif namatti ani amma jechuun yoo ati na gaafatte wallahi sitti hin kanna jechuun ani ni kanna. Namni gartee maaliif dida irra hedduu ni beektaa? Yaani waan achi keessaan jana jana itti haasa'ee fi suuraa adda addaa ta'e ergee fi ta'e itti ergite kanuma malee waan biraatti akka maaltu nama achi keessa galamoo mana moo siree jira moo maallaqaa jira moo khazna maaltu jira? Laa dhugama dubbachuuf yoo ta'e amma feesbuukiin kiyya kun yoo xiqqaate nama 20 ol bira jira. Dhiyoo kana paaswoordii jijjiire gaafa gubate san ijoollee Su'uudii bira jira, Ridwaan fa'aa bira jira. Bakka hin jirre hin jiru. Hattaa gurbaa feesbuuk kana gube biraa hin jira. Sanuma malattuu gaafa Abiyyi Jarman dhaqe achi ooleen. Mucaa Muniir tokkotti kennee achirra laayiviin dabarsaa oolanii ni jira. Amma gaafa Dubaay tokkollee ijoolleetti kennee tuma sanuu daataan qabdu na fakkaata ittiin dabarsuudha malee amma akkanumatti osoo isiniin haasayaa jiru akkanatti taa'ee abbaa fedhatti kennuu hin sodaadhu sanuu. Maaliif amma irra hedduu wanti namni sodaatu sun hin jiru. Ani jana kanarraa nama viidiyoo suuraa qullaa namaa naa ergaa suuraa namaa naa ergaa hin jenne nama suuraa kiyya namaa hin ergine waan ta'eef yoo akkanuma suuraa noormaalii namaa erguu ergachuun waan nama saalfachiifneef abbaa fedhe amma kennuu hin danda'u abbaa fedhe yoo akkaawwanti dileet na jalaa godhan jedhee shakke malee yookiin immoo jijjiiranii naan deebisan jedhee shakke malee nama biraa abbaa fedhetti yoo kennen sodaadhu ilmoo kenna saniif misxiraa jecha wanni sodaadhu hin jiru. Akka malee jabeessaa beektaa yaani telefoonaan uumma kannaa miti gartee waan obboleessa ofii tokko yaani waan dogoggorri keessa jiru. Sunniin irra hedduu warra viidiyoo koolii kana warra hedduu yeroo nu balaale an balaaleffadhu warra viidiyoo kool kana walii bilbilu suuraa qullaa kana walii erguu waan akkasii nama istaadasitti himuun hin ta'u garee warra viidiyoo koolii jedhaman warri Facebook namatti hin kennine akkaawunti Facebookii namatti hin kennine garee warra viidiyoo koolii warra jana jiran viidiyoo kooliiti warra halkan dhiiga wal dhaabaa bulu guyyaa dalagaa oolee halkan wal iyyisiisaa bulu warra. Baatii Ramadaan dillu baatii Ramadaan akkam ta'uu deema baatii 9 baatii 11 kana haasa'ee baatii sana akkam ta'uu deema. Wallaahi rabbiif isaanii iftuka waan ta'e. Ati akkam jettaan jechuun keessa jira namni ati zaahira dhuftee janajjantaa jedhan gartee sirriidhaan hin janajjantu asumarratti gartee as baatee laayif maasista jedhan dubartii kaleessaas hedduu haasa'isuu turte waan kana hin dhiisu irraa dhorkituus akkamii dhiisiif irraa biraa deemii naan jaan gartee hin dhiisu gartee anis addaan hin nafnu addunyaarra waliin jirra. Ani gizee na dabbare galgala galgala yeroo ribi na qabuu dide laayif seenetuma yoo fungatti haasa'uu fedhes yoo qottallatti haasa'uu fedhes invite godheetuma itti haasaya maaliifi firiidamii waan jedhan san haa barataniifi warri amma halkan ifaa dheemsee ammaama keessa deemee araba sodaataa warra bira galuu sodaataa keessan kaatiyaana wal godhurra jarri kunillee warri dhageeffatu kun booharaa anillee mootoo garee na qabu jeetu malee jana jana ta'onnee nama fuutu foonnee isii fuutu san miti waluma barumsa walumaan haasayuu jedhama malee jana janaan jana janaan bifa hedduu jira lubbuutiyya sii kufe sii du'e sii ka'e jedhanii takkijibaniitiniin karoora irraa wal balleessantu jira. Akkasumatti booyanii wal boochisanii bultii ijaarratantu jira. Ta yeroo walitti dabarfatantu jira. Ta qoosattu jira. Amma tiyya sun tama wal barnoota tama qoosati afaanumaan jennaan malee waan keessanuu nama san yookiin wal hin beekne nama takka salaamata rabbii hunda wal hin gaafanne koomentii jalatti argee maqaa dubbisee galche malee irra hedduu warra keessan wal dubbifnuu miti warri an invite godhu. Yaa Allah. Mee haram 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 akkamiin beeytani halaal akkamiin beeytan? Haraama bitaan nyaatutti beeyna ka. Halaala mirgaan nyaachuu beeyna kanuma. Accir. Bas lamaan osoo dhumatti. Na gaafattanii miiree waan beeku isin hime. No haram. An halaala bitaan nyaachuun haraama ta'uu beeka mirgaan nyaachuun halaala ta'uu hin beeka. Bismillah jedhee nyaachuu beeka kanuma. Mee gamu dubartii irraa maaltu haraamii dhiira irraa? Waan dubartii walitti nu buusin altaadha waan ayaata rabbiitirraa itti qaraanee hin beekne dubartiin booda nu arrase. Laayifii bitatanii haasa'uun halaali. Alaa kulli haal talaayifii fi invite godhuu tanan dhageenye dubartiin surreen deemuun surree ciccitaan deemuun kun qaama ofii mul'isuun kun haraami. Kanuma nama himna kennan himnu ka dubartii kana himuun namatti tola. Suutuma suuta Maal jedhan suuta suuta gartee yaani haannu dhagaa mure jedhanii suutuma suuta inshallah dhiiftee bakka tiyya tana buutee uummata akka gorsitu feenaa beektaa. Bakka tana namni irraa bu'uun jiru. Amma ati nama hedduu qabda. Feesbuukii kee nama hedduu qaba. Feesbuukii yaan si kan nuufadha. Gartee? Wallahi. Dubartiin lippiistikii diddibattee waan akka harcee kana fuula dibattee laayivii dhufuun haraam ta'uun ooltu duraan. Haraam kun laayiviin duraan hin jiru kan dhageenye nuti sheekota hin dhageenye yaani. Garuu mootu qaama ofii dubartiin mul'isuun haraama. Ma halkanii guyyaa beekallee wallaalillee sheekallee namni hunduu kana. Ifa gala dubartiillee hin beekti amma inumaayyuu zabanni jijjiiramee keessattuu kofoo asirraan ciccitaa asii huccuu gararraan ciccitaa godhatti shamarran keenya rabbi haa qajeelchuma jennaa. Warri dhiirallee akkasuma surree kana eegarraan gabbaasee ciccitaa kana godhattee amma anuu surree takka ta'e irra kaatee haga dakanaatti ciccittuu qaba garuu waan ajaa'ibaa gabarii qabdi tiyya sun takkitti hima qaba. Faashina jedhee bite gaafas irra naa kaatee haga miila gubbaa qabdi tiyya waan tabbaa tanamaatiin adda godhu tokko ciccitaan isii kun baay'ee lammata immoo keessan qaama mul'iftu. Maa eegu ciccitte maali ilmi namaa eegu uuraa gaafa jechuun qulluma deemuu fadha maa maa hin deemne maa uffata. Uraan tiyya sun uraan qabdu amma tiyyaaf tareetu waan takka uraanuma hin qabdu. Huccuma akkasii jalaan hodhaa qabdi tabiraa gubbarraan dirribiidhaa gishiraa qaba malee ciccitaa miti. Garuu ka ijoollee kee nama warri saahibbanii hin jiranii. Mul'ataa sarbaan kun hin mul'ataa diimas yoo ta'e gurraachas yoo ta'e xuris yoo qabaate yoo nama dhiqatu ta'e illee. By the way kun haala jiruuf jireenya isaanii argisiisa namni kun akkana dhiqata. Doktorummaa jalaa baate bakka amantii raasaa jira namaas hin tuqin wayi namatu hin eelammoo hoggaa kan afaan yeroo iddoo afaan amaraatiin nama arrabsuu jaalatta maali akka nuti afaan quraana afaan arabaa kana haasofne. Afaan amaaraa bar maaliif isinitti fakkaate afaan amaaraa kun haasa'uun tokkoffaa arrabaa miti arraba nama dhuunfaa arrabsuu osoo hin ta'in afaanuma san kun amaaraa maalat manfasnoo jedhan warri amaaraa kun nuti manfasiidha jedhan. Kun siyaasa Oromooti irratti siyaasa Iskandar Naggaatirraa kan ka'e amaaraa manfasnoo jedhanii amaarri mootu akka addunyaatitti nuufi Jarman malee namni fidala qabu hin jiru. Addis Ababaan teennaa Addis Ababee naatti. Itoophiyaan የፈጠረ እኛ ነው waan isaan jedhaniifi nullee ቋንቋ የሰው መግባቢያ መሳሪያ ነው jenneeni afaan meeshaa walqunnamtii ilma namaati waan jedhurraa afaan keenya isaan jedhan kana akka isaan aaran caccabsuuf mala xiqqoo xiqqoo sana hoga hunda akka laayivii gubbarraa sanii miti amma osoo haasofne walma qixaasofne afaan amaaraa ima beeka. Eenyu ka PhD afaan amaaranyaa beeku siif Ridwaan? Ridwaani gara afaan amaaraa kanatti lakki perfect jedhan sana hin beeka. Inni inumaayyuu dhiigni isaa osoo qoratame hin shakkama warra Addis Ababee tana ta'uun oolu diimalle. Ana kanatu warra kuushi malee. Yaa salaam yaa salaam. Mee namootaan hedduus agartee bilookii nu goote jedhu jira waan irra gootes wallaahu aalam maaliif bilook gootee warra goote kana hoo gallakkiiftamoo qilintuma dhiiftaa jedhan. Bilookiin warri bilookii ani bilookii yoo nama godhu himeetuma godha akka namaa kanan sodaadhu. Biyyaansi ani warra feesbuuka kana keessa warri amalli kiyya waan namatti toluun itti himeetuma bilook godha. Gaafa akkanumaan suusii bilookii na barbaachisu dhufe nama yeroo hunda nama arrabsu waliin jiraami. Laayivii seeneetuma mee dubbadha jedhaani kachi jala dhufe arraba oloo jedhe shahaadaa qabadhu yaanituma seenaa qilinxootti ol darbama. Torbaan kana keessa deeggartoota pirezidaantii Maammeettu bilook ta'e nama biraati miti. Nama biraatimi deeggartoonni pirezidaantii Maammee Maammee koottaa jedha ittuma hima. Bakka daddafaan arrabsaa jedhaanii gizee isaan arraba geeffatan hin arrabsuan immoo. Qilinxootti ol darba. Warri bilook ta'an deeggartoota pirezidaantii kenna. Mootummaa biyya Kaayiroo ka duraanii pirezidaantii Maammee Maammee gara nama 150 waan akkasii qilinxoo jiranii Ramadaana kanarratti inshaallah dhiifama goonee baafnaa. Haga Ramadaanni dhiyaatu mana sirreessaa aslii keessa jiran yeroodhaaf deeggartoota. Waraanni pirezidaantii Maammee gabaabumatti karaa nama 150 boojinee jiranii amma Ramadaana kanarratti dhiifama goonee fi gadhiifne inshaallah. Allahu akbar. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee hunda keenya waaqa xeelchuu. Wallahi waan ajaa'ibaati hawaasa keenya kanarraa niin ajaa'iba yoonii fi hadiisni rasuulaa sallallahu alaihi wasallam arra uffatumati uffatte mata dureen an barreesseen namoota kumaa fi maal kuna kumaa fi waa ta'anii Asirra taa'anii dhaggeeffatan. Haqiiqatan nama hadiisa Rasuula sallallahu alaihi wasallam Qur'aana kana gartee tafsiiruma suuraa takkaan qaraa'isa jiru hin agartu. Nama 200 300 hankana yoomtuun gariin 20 50 jala ta'a. Obboleeyyan keenya rakkinni kun shayxaaninis gartee ilma namaa irra hedduu jallisee jira wartee waraqada adalla kathiiran gartee irra hedduu ilma namaa kana jallisee jira obboleeyyan keenya. Jiini Ramadaanaatis as deemaa jiraati. Bakka khayriitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala falyatanaafasil mutanaafisuun wal dorgoma gartee gamasitti oriyaa jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka irraa oriyaan shayxaanni itti nama yaama. Shayxaanni halaal haraam gartee si godha. Gartee haraam halaal si godha obboleeyyan keenya bakka nama arrabsan hedduutti ce'a. Arra naa fi asliin dhufnee asumarra mata duree barreeffannaan uummanni bakka tanaa gadduute maal jechuu deema. Wallahu a'lam. Walaakin obboleeyyan kiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala khayrii akka irra itti oriitan kanatti bakka hadiisni bakka gorsi irraa odeeffamu bakka gartee hawaasni khayrii itti gartee tajaajilu bakka sanitti oriyaan hunjaa. Obboleeyyan kiyya dargaggeessi keenyaa fi xiqqaa guddaan yoo akka itti arra nuti jirru kun keessa jiraanne wallaahi fuuldurri keenya hongoo khasaaraa boru duuti hin jirtu addunyaa tanarrattis deebi'uun hin jirtu obboleeyyan keenya. Namni mana hidhaa murtii itti murteessan mana hidhaa keessaa bahuudha tattaaffii godha gartee maybe bahuun mala walaakin gartee addunyaa eega akhiraa dheeyte bahuun hin jirtu deebi'uulleen hin jirtu obboleeyyan keenya. Saniif inshaallah warra gama khayrii tana deemuun haa godhuu obboleessa kiyya inshaallah rabbi sirraa jaalatu. Mee gama biraatiin gaa baatii Ramadaanaatis dhufaa jirti. Rabbi nurra haa jaalatu waan baatii Ramadaanaa balleessaa waan tolchaa gartee jechaanis dalagaadhaanis waan balleessaa soomana kana jira. Akkuma soomanni gartee waan hundi ulaagaa qabdu soomannis ulaagaa qaba. Saniif dura barachuu waan soomana tolchuu waan soomana balleessuu inshaallahu ta'ala barachuun dirqama dirqama ta'a. Namni soomaneef hin soomanina dhiisuu isin irra caala. Soomana jechuu barachuu qabdan mubxilaatu siyaan barachuu qabdan dirqama isaa eega barattanii waan isa tolchaatis barachuun dirqama ta'a obboleeyyan kiyya inshaallahu ta'ala yeroo gadiitti wal bohaarsaatuma nuti naaf inni obboleessi kiyya rabbi jecha wal jaalannaa hundi keenyaa dhufna. Ani akka isaan sirraawaniin fadha malee obboleeyyan kiyya amantii takka qabna salaata waliin salaanna qiblaa takka waliin qabna nabiyyi tokko waliin qabna afaan tokko waliin qabna yeroo gadiittis gartee arraba keenya tiifachuun dirqama ta'a. Aadaa yookaan suusii haraaraa waan namatti ta'uu jira gartee laayifiin kun dirreen feesbuukii tun akkuma kubbaa miilaati nama seenee keessa fadhee akka fadhee taphatee tunan ba'a. Tokko si arrabsa, tokko si faarsa, hanqanuma. Tokko kijiba sirra kaaya, tokko si faarsa. Waan itti akkan harkattu guyyaa boru mindaan nama hundaatu qophaa'ee jira inshaallahu ta'ala. Mee saniif inshaallahu ta'ala waan dandeessarraa mee arra gartee obboleeyyan keenya kana gorsi amriin si harka jirti. Anuu gorsa barbaada maal nama gorsa. Maal gorsa guyyaa meeqa isin gorsine? Rabbi nu haa qajeelchu hundi keenyaa gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala jallataan ilmi namaa kun hundi nama Rabbi subhaanahu wa ta'ala fadheen gartee aniin har'a kana siima kun boru bakkaan itti booddee itti aanu wallaahu aalam Rabbi subhaanahu wa ta'ala naan jallisini hunda keenyaa haa qajeelchu boru achii nutti asiimuun mala gartee barattee waa gartee yaani ilmi tana fahamtee achi as deebitee himuun mala hanqalni addunyaarra jiru namni gartee ilmi namaa ruuhee qofa hin uumne malee waa hunda ni godha gartee saniif inshaallah. Mee waa'ee islaamaa kana dargaggeessa keenya kana atis dargaggeessa anis dargaggeessa walumaan jirra dubartoota keenyaas dhiira keenyaas namni haraamii fi halaal ni beeka. Namni zinaa godhu gartee qalbuma isaatiin keessatti uuma dhokotee godha. Namni waa haatuu deemus fixraa rabbiin irratti uume dhokotee haata malee zaahira bahee hin natu kaafira haa taatu muslima haa taatu. Saniif namuutu ni beeka waan haraamii fi halaal zamana kanatti adda bahaadha gartee osoo mana barumsaa hin deemne namni asirraa dhaggeeffatee baraa jira. Rabbi nu haa laafisu shayxaana jaraayis nu haa deebisu tuuta shayxaana Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu godhini. Mee maal jetta gaa halkan si biraayis inshaallahu ta'ala daqiiqaa 2 fi 3 akkana mee akkana haa goonu akkana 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 haa goonu akkuma haasaa haasa'u itti haasaa egaa. Kuni dhugaadha ta gorsaa isintu itti hima garuu mootu feesbuuka kana gubbatti osoo wal fixuu baanne wal arrabsuu baanne bifaan amantiin saalaan gandaan wal qooduu baanne jiini kunillee ji'a kayriti walumaa gala. Wal arrabsuma kanarraa osoo gabaabbanne bareeda. Amma yoo akkana jedhullee atuu tokkoffaadhaan an jedhan namni arrabaan reekaardii naa kennanii jiran zabana kana nama arrabsa. Garuu mootu ani yeroo baay'ee nama na tuqe arrabsa. Nama arrabsaa gizee nama arrabsu safuun beeytu warra jedhu jira amma koomentii gara 8,000 jira saalfadhee kaase viidiyoo dheengadda mammee arrabsisan. Safuun beeytu Oromoon safuu qaba maalidha jedhan. Garuu namni tokko tokko amma irra hedduu keessattuu ijoolleen kenna ijoolleen warri sooshaal miidiyaa kana fayyadaman osoma ati hin tuqne dhufanii nama arrabsan. Yaa salaam. Namni amma akka nama natti fakkaatutti Nama si tuqe amma isin yeroo tokko tokko ustaazonni yoo illee qissaa waan arrabaan beeku malee qissaa deeffachuun hojii natti fakkaata. Anamma ooma caafii qabadhee nama arrabsa. Anamma yoo namni na arrabse amma yoo isin na arrabsitan laayivii dhuftanii laayivii ma dhufee isin arrabsa nama akkasii ture. Malee bakka isin nan tuqinitti yoo isin Ridwaan hin arrabsitan hin arrabsu namaa jedhee nama arrabsu hedduu. Kanaaf ani maal jechuun barbaada osoo sooshaal miidiyaan kun nutti fayyadamuu baate nuti itti fayyadamne gabaabumatti. Waan tokko yoo isinitti tole ergaa isaa dubbifadhaa bira taraa yoo feetan yaada keessan kennaa yoo fedhin immootu akkanumatti bira taraa yookiin nama jibbitan san block ofirraa godha. Anamma akka mataa kiyyaatitti nama na jibbu nama na jaalatu addan beeku. Kanaaf gizee fayyadamu gizee waa dubbisu mootu waan naa ta'e san waan inni jedhu san laaleetiniin yaada kiyya kenna malee useetuma hin arrabsu namaan akka ofii kiyya akka dhuunfatitti jechuudha. Akka dhuunfaa nama feesbuukii fayyadamuu tokkotti koomentii illee yoo kenne laalee waan san erga hubadhe booda kenna malee useetuma amma suurama keessan argeef yookiin suurama intaloo takka argeef feesbuuk maashaallah bareedduu teen ijarraa naaf hin jedhu waan isiin barreessisan dubbisa. Yoo silaa suuraan qofa jiraatellee ija wadalloo irraa si haa qabu fa'a ima jedha. Irra hedduun shamarran yoo suuraa shamarranii kana feesbuuk gubbatti argu jaartii tiyya ijarraa naa hafii fa'a jedha. Wanni akkasii summee karaa rabbitti waliin nama buufte amma intaluma hin beekne takka jaartii koo ija wadalloo feesbuukaa irraa naa hafii fa'a namaan jedha. Waan san isin gaafadha jedheetuma duraan dagadhe. Wanni sun mee amma halaala moo haraama shamarruma hin beekne takka jaartii tiyya hoo jette. Haraama qaba haraama moo halaala moo diliin inni qabu hoo maali? Takka kijiba guddaa keessa turte kijiba kijiba jechuudha kijiba. وإن الفجور وإن الكذب يهدي إلى النار كجيبة يتشو كجيبة إمتى أتيتو دبين دابته يتشو أتيون كونوني بيته يتشو كجيبة كتاته يا رسول الله جتة كنا من دبته جي قرته تابعين هر في نار جهنم قرته فجين قرته أما تخومه ترباته مال تقريبا أنكستك جتة كون قرته وما تك دبته لا قرته لا يبالي واتك تخين الرجل قرته واتك تفكر جاء قرته سنة كسية namni tokko kijibuu irraa hin deemu jedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam hattaa yaktuba indallahi kadhaaba gartee hanqa rabbii biratti kijibaa galmeen isaa jaamtee faayila rabbii keessatti galmeeffamtu jechuudha. Addunyaa irratti yoo kijibaadha mootummaan ati siin jeessarra galmeessee gartee namni baqatu bakka deemu hin jiru. Saniif gartee kijibni kun gartee gartee booddee isaas yoo feetu ibidduma nama geessa. Rabbi nu haa tiisu obboleeyyan kiyya insha Allahu ta'ala hunda keenyaa dubartii teenyaas dhiira teenyaas warra amantii islaamaa hordofna ta'u jiru. ربي سبحانه وتعالى ادخلوا في السلم كافة دبا دبتي أمنتي تنخيس سينا أمنتي جتشونو إفكنو يتشو قرتي قال أسلمت لرب العالمين نبي الله إبراهيم ربي سبحانه وتعالى أسلم جنان قال أسلمت لرب العالمين ربي الدنيا في عالم آخرة خنتيف إساف إفكن يتشو ميلا لماني كيس سينا وكسر بوهم موتي متي تقونا چرابتني يونا تاتي تينو سينا يونا توبة تخيسين بامدي amantii tana amanan amananiituma seenu obboleeyyan arrabni kee amanuu qaba ijji tee harki kee qaamaa fi waan kee hundinuu amantii tan itti amanee seenuun dirqama nurratti ta'a obboleeyyan keenya saniif dubartii teenyaas hishmaa kabajaa teessan uffataan toltanii hijaabaan toltanii rabbi subhaana wataaalaa isin haa bareechuu uffata rabbi isinii file amantiis rabbiitu nuu file dhiiraafis akka itti uffatu rabbi subhaana wataaalaa file saniif qaamni kun keetii miti kanamta akkaatii miti haadha abbaa keetiiti miti gama rabbii deebi'e qaamni kun kennaadha amantiin tunis kanna qaamni rabbiin si kenne ruheen rabbiin si kenne tunis kannaadha akka fedheen godha akka feete godhaa ooltuu waa takka teetii miti gama rabbii deebitee obboleessa saniif gara amantii haa dammaramnu wal arrabsuu haa dhiifnu walirra duuluu haa dhiifnu obboleessa arraba kana tiifadha irra hedduu ibidda jahannam waan nama naqa rasuulli alayhi salaatu wassalaami gartee alfamuu qaama saalaatii fi arraba kana je akkasumatti illee irra hedduu waan gartee jannata nama naqa husnul khuluqi gartee rasuulli alayhi salaatu wassalaam xabiyaa gaarii haala gaggaarii gartee tanaatu ilma namaa gartee ibidda jahannam irraa fageessee jannata nama naqa jaa obboleeyyan kiyya hunda keessanuu rabbi jecha wal jaalanna isinis bohaarsine gorsaas tana keessa walii dabarfanne waliis hin arrabsinu waliis hin xuynu obboleessa kiyya isallee rabbi subhaana wa ta'ala akkanuma kheyrii tana kan itti fufu rabbi subhaana wa ta'ala isa haa godhu amantii teenyaan warra walitti dammaramu nullee gartee qalbii irraa warra dubbatee qalbii dabarsu rabbi subhaana wa ta'ala nu haa godhu rabbi jecha wal jaalan bakka bakka rabbi subhaana wa ta'ala addunyaa tana nu qubsiise borummoo rabbi subhaana wa ta'ala ardul ma'ashar dirree ma'ashar san gartee sanirra dhaabbachuuf teenya obboleeyyan kiyya jannata keessallee walumaan jiraachuuf teenya obboleeyyan kiyya insha Allahu ta'ala namni dhiirarraayis fagaachuu hin dandeessu dubartiin Gartee dhiirtinis dubartii irraa fagaachuu hin danda'u. Ammoo karaa halaalii Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu godhe. Jannata keessatti illee Rabbi subhaanahu wa ta'ala huuralaa ni qopheesse. Dhiiraa fi dubartiifis obboleeyyan kiyya. Saniif gartee yaani fadhinnaa tana karaa namni itti baafatu halaal malee karaa haraamitti hin baafatina. Rabbiin nu godhe namoota fuudhuu dandeenyus isaatu karaa nu godhe. Warra fuudhuu hin dandeenyes Rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa nu godhe. Haraamii fi halaalis nabiyyii miti Rabbi subhaanahu wa ta'ala kan karaa godhe. Jechoota gaggaarii dubbachuus khayrii hojjechuus Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaatu karaa nu godhe. Heeraa fi seera Rabbii jala haa deemnuun isiniin jaa insha Allahu ta'ala. Asladdiin kiyyaas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sheekha aslii hawaasa kanaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaa godhu. Yoo kan baratu taate, yoo kan Rabbiin sodaatu taate, yoo gartee hawaasa isaatiif hayyaatu taate, arrarraa baratee barnoota amantii islaamaatii fi barnoota ammayyaatillee baratee hawaasa kana tajaajiluu danda'u obboleeyyan kiyya. Aqlii bineensota irraa Rabbiin nuu kanne gartee kaleessaa fi har'a guyyaan takkaa miti. Gartee guyyaan boruutii fi har'aatis takkaa miti. Guyyaan kun nurra dabra. Umriin kaleetii fi taboruutis takkaa miti. Saniif namni jijjiiramuu qaba. Mootummaanis jijjiirama jaa. Rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala jijjiiramaa jaa. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bianfusihim. Rabbiin ilma namaa kana gartee xabiyaa haalaa fi amala isaan irra jijjiiran hin jijjiiru. Malaayikaa itti gadi hin buusu. Hanqa isaan gartee waan irra jiran haraam irraa fagaatanii jijjiiramanitti Rabbiin irraa hin jijjiiru. Saniif warra jijjiirama Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Rabbiin Facebook irrattis nu arka. Facebookii alattis nu arka. Waan ganaa dhufullee teknooloojii hunda Rabbi subhaanahu wa ta'ala beeka. Guyyaa duunu hin beeynu, umrii hanqa dabarsine ni beeyna. Guyyaa du'u deemnuu fi umrii hanqa nu hafte hin beeynu obboleeyyan kiyya. Namni duutii isan gorsine hin gorfamu jaa Rasuulli salaam. Saniif obboleeyyan kiyya Rabbiin sodaadhaa. Dubartiin teenyaas Rabbiin sodaadhaa. Obboleeyyan kiyya kaasirra jirus Rabbi subhaanahu wa ta'ala hundi keessan osoo as keessa jirus Rabbiin sodaadhaa tanama walii dhaamna. Walaqad wassayna alladhiina uutul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqillah. Rabbi Nabi Muhammadiin ummata asiin dura dabree fi isiniifillee Rabbiin sodaachuu isinii dhaamna jee. Ani soduma Rabbiitiin isinii dhaama. Jannanni harka hin jiru, azaabni harka hin jiru. Rabbiin nuti kajeellu, ka isin kajeeltan, ka nuti gabbarru, ka isin gabbartan hundinuu Rabbi tokkicha. Sheekan harka jannanni hin jiru, azaabni sheekan harka hin jiru, nabiyyoota harka hin jiru. Silaa azaabni isaan harka jiraate ummata asiin dura Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyoota kanneen azaab. Walaakin saniif gartee Rabbiin karadhaa. Gartee Rabbiin nama hunda kalaawa gartee wa nahnu aqrabu min hablil wariija. Hidda dhamaa kanarra isin kalaawu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bihikmihi wa ilmi. Saniif halkanii guyyaa Rabbiin karadhaa. Jiini Ramadaana gad deemaa jira. Sooman akka itti soomantan, akka taraawwiit salaatan, sawaaba isii maaltu keessa jira. Quraana dubbisuun jijjiiramaa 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 inni isiniin jaa. Ustaad Asladdiin maal jetta obboleessa kiyya? Ni dadhabdeen seetis duru har'a. Yaanni yaada bareedaa isinillee daasbooraa harka jabaatu. Daasbooraan kun waladda daasbooraan kabaargarii nama affeeru jira. Kan uskaaffee faa nama affeeru jira. Afaanuma qollaa afaan na goggoisaa jirtanii. Naan dhufa naan dhufa. Siika guyyaa niin dhufa afaan Madiinatu Nasri macaadii san keessa inshallah maaleesh. Anyway, dadhabbilleen hin oolu ala kulli hal. Ustaaza keenya yaadni keessan yaada bareedaadha, yaada nama gammachiisu, yaada namaa tolu. Akkatti toora social miidiyaatirraan fiddanii nu gorsuu keessaniif baay'ee galatooma. Namoonni nu dhageeffataa jiranii fi anallee nama karaa irratti deebi'u nama hunda Rabbiin karaa ofiitti irratti haa deebisu karaa sirrii jedhee irratti dhaamsuma jedhu qaba. Yaada bareedaa Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbi walirraa nu haa milkeessu walumarraa baratanii. Yeroo ammaa kana keessattuu namni wallaaleetiin waa balleessu hin jiru. Namni wallaaleetiin beekadha namu qara'ullee baatu beekadha. Maaltu diliidha, maaltu dilii miti, maaltu safuudha, maaltu amantii cabsaa. Irra hedduun mootuu waan namatti tolu keessa aadaan Oromootii fi amantiin teenna walitti hidha, walitti dhiyaatan. Amma aadaan Oromollee yoo qaala qaala jettee himuu baatte waanuma shari'aan islaamaa jedhu san irra hedduu wanni itti dhiyaatan. Amma gara amantiitti diliidha nama arrabsuulleen safuudha jetti Oromolleen safuu Oromoon cabsiin namaan jedhani. Kanaaf irra hedduu namni keenya osoo waluma arrabsuu baanne anumarraayyuu takka jedhe silaa suusii nuti ta'ee jira gaafa arrabuu barbaadu namni social media kana live dhufuu jira. Kanaaf Ramadaan illee kalaa eejiin kabajaa keessummaa kabajaa Rabbi nagaa nuun haa ga'u. Rabbiin nu haa qajeelchuu na affeeruu keessaniif galatooma waanuma isiniin jedhu qaba malee istaada dura maal deemee maal beekee maal isinitti himamee anam. Ayya ayya waan hedduu dilli hedduu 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 wallahi waa namni waluma yaadachiisaa jira malee namni ani waa hin beekan jiru nabiyyi irra hawaa beeku hin jiru. Akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala san gubbaarra waqul rabbi zidnii ilmaa beekumsa naa dabali jii Rabbii keetiin karadhu jeeni Rabbiin Quraana isarra buuse rabbiillee nutillee warra waa dabaluuf nu haa godhu. Warra waa beeku itti dalagu nu haa godhu. Waan wallaallees warra baratu nu haa godhu. Akkana ta'uun bu'aa namaa hin baaftu. Salaata kee akka salaattu beeku qabda. Imaamni azaaneef masjiduma deemu miti. Maaltu salaata tolchaa, maaltu balleessaa kana beeku, sawaaba isaa beeku, fuula eenyuutiin dhaabbadhaa yoon akkana godhe akkamna duraa ta'a kana hunda beekuudha inshaallahu ta'ala. Saniif inshaallah obboleeyyan kiyya rabbi jecha wal jaalannaa jabaadhaa isiniin jenna inshaallahu ta'ala. Waan ni gartee kadogo gorrees rabbi subhaanahu wa ta'ala warra rabbi kan namarraa qeebalu ilma namaa takkaa miti gartee gubboos rabbi sirraan fadhu isumarraa baqanneeti isa baqanna obboleeyyan takki tana beeku qabdan. Rabbiin dilii hunda namaaf araarama jedhan ammoo dilii takka rabbiin namaa hin araaramu. Yoo shirkii isa gootee fuula isaa dhuftee sirraa hin araaramu. Shirkuma sanuma addunyaa tana si araarama. Walaakin dilii takka ta'a addunyaa tanarratti rabbiin siif hin araaramnee jira. Kadhattus sammee eenyutu deebisa? Dilii rabbiin namaan araaramne. Yaa hin jirtu jaan rabbiin waa hunda inna Allah ghafuurur rahiim jaanamu. Takka ta rabbiin siin araaramnee jira. Feetu kadhattus feetu waan ni taatus. Maaliin gurbaa wanni rabbi namaan araaramne diliin takka. Mee haa deebisanii. Warri mataa nu dhukkubse kun asirraa. Rabbitti makuudhaa jedha shirkii. San jennee bar waa rabbi waliin makuu rabbiin hin qeebalu. San osoo fuula rabbii hin dheyne siif araarama yoo kadhatte. Qindii isa waliin waa godhu, qabrii isa waliin waa gabbaru, sheekh fulaan isa waliin waa gabbaru, waa rabbi cinaa qaqqabdee oo silaa akkana ta'e rabbiin bar maarre waa isa cinaa qaqqabuu shirkii rabbiin hin araaramu san. Yoo kadhatte Haqa namaati. Haqa namallee rabbiin namaan araaramu haga abbaan sun sii dhiisutti. Akkas takkaa jira obboleeyyan kiyya nama yoo hamatte rabbiin siif hin araaramu. Yoo ana duuba maqaa kiyya nama gaafte rabbiin siif hin araaramu kadhattus anatti dhuftee na gaafachuu qabda. Ana kasi abbaan waan sadii haaqa itti qabu ana. Warri wal hamatu hedduudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gartee yaani guyyaa tokko sahaabtichi tokko zinaa dalagee Rasuul alayhi salaatu wassalaam itti dhufte zanaytu yaa Rasuulallah zanaytu yaa Rasuulallah Rasuulli rumaa garagala zanaytu zinaan godhe yaa Rasuulallah Rasuula taraa afur jeen Rasuulli durumaa deema namtichi kun akka deemee tawbatuuf ولكن مرة شنفة زنيت يا رسول الله مالين سيقول يا جنان فطهرني نقول كل ليس ربي سبحانه وتعالى نقول كل ليس يا رسول الله جتون هدينا ردا بين عجي سجن رسول عليه الصلاة والسلام إيه قافته وان إلى وان أتيت عن رجوما جن إلى تيجي ديتة مزنا قوته إيه جنان فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أكر قرته دعار وان نقولن دعارانات جيسن اتأجج يرو أجيسن سنجا ورزنا ربي سبحانه وتعالى وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين در ميدان به نمني هذا وتوجي وبلجنك يغرتي يرو نمني أجيفهم سن أكس يرو سن نرتي نمني صحابة لما غرتي رسول برت عليه الصلاة والسلام غرتي ولين ولت ومخماخني وليهم غرتي يرو خنا وليهم خيتيمه في خان الله رسول الله صلى الله عليه وسلم اتندبنه غرتي مال جانين ربي سبحانه وتعالى إسا ستريتي gartee waan zinaa kopha dalage isa sattaree waliin jaan jirri lamaan gartee yeroo azaban kana gartee gizee namticha gumnaa dalage kana ajjeesan. Yaani waan halkan dalage takkaa dhokotee dalage dhufee sirriif baasee rasuulatti himatee kunoo amma akka sareetitti ajjeesuu jiran jaanii walitti himan gartee. Gartee tokko tokkas jeen rasuulli alayhi salaatu wasalaam eegachirraa awwaalanii deebi'e. Osoo karaarra deemuu re'ee duutuu gartee rasuulli alayhi salaatu wasalaam gartee yaamee rasuula sahaabota mee jarri lamaan san kilaahuma jarri lamaan san yaamaati gartee dacuhaa yaama haa nyaatanii jeen gartee kulaa jeen rasuulli alayhi salaatu wasalaam lachuu isaaniitiin kaan maal jee yaa rasuula rabbi astaghfirullah akkami waan akkanaa nuun jetta waan du'e nyaanna waan tortore akkanatti asin nyaannaa jennaan foon obboleessa keessanii nyaachuutti hin jirtanii jeen isin gartee yeroo san gartee namtichi gartee waa nama hamate kan dhaggeeffatee fi kan itti himes takkuma jaan yaani yoo namni namarraa haasa'uu jiraate yaani nama san takkaa irraa dhaabuu dhiisii oduu biraatitti dabare jechuun takkaa bakka sanii kaatee deemuu gartee akkasii shari'aan teenya akkasuma jedhe. Saniif gartee rabbi subhaanahu ata gartee foon obboleessa keessanii sanuu obboleessa wal garaa takkaa dhalattan sanuu du'aa gartee foon nama akkamiin nyaatan rabbi subhaanahu wataaalaa jedhee rasuulli jedhee quraanillee rabbi subhaanahu wataaalaa akkasii buuse. Saniif obboleeyyan kiyya kan hamatuu fi kan biratti haasa'anis hundi isaaniitu diliin isaanii walqixa zamana kana namni nama hamachuu jalaa foon namaa jalaa bee hin jiru. Saniif dubbiin akkaan jajjabduudhaati nama itti balleessitan hama jechuunu yoo waan san asliin kun gurraacha jeessa duubaa kan hin haasa'u taate sanilleen gartee hama yoo waan inni hin jirre immoo qabaate yoo inni irra kaayee gartee nama akkana hattu hattu akkana yoo hin san kijiba buhutaanun aziim buhutaana kijiba guddaa jechuudha. Feetu haa qabaatu feetu hin qabaatin isa duubaa haasa'inaan gartee gartee obboleessa keetirraa haasa'uu gartee annamiimaa jechuun Bimaa yakraa obboleessi kee jibbu waan yeroo dhagee jibbu san irraa haasa'uun gartee dhoorkaadha. Yoo si dhagees dhagee yoo baatus isa duubatti haasa'u diimaadha, gurraattiidha, rifeensa akkasii qabdi akkanaati namaan jechuun hin jirtu. Waan dhugaatillee yoo taate obboleeyyan yoo inni kan qabaatu taate. Saniif foon obboleessaa nyaatina irra walii dabraa warri walamatu maal jaan ulamaayin daqiiqaa 15 nama tokko yoo mustashfaa dhaqxee ziyaarte yoo achi waliin teesse daqiiqaa 16ffaadha nama hamachuudha dabara jaa namni hin taa'inaa waliin nama gartee yeroo haasawa gabaabaa haasawa addaa deemaa isiniin jenna gabaabsuudhaaf asumarratti isinirraa dhaabna obboleessa kiyyaas dadhabee kursii mootii gartee Ijiptii irra taa'u jira hin beekne waan dadhabeef rabbi subhaanahu wa ta'ala isarraa haa jaalatu ta Oromootiin maaliin sii kan nagaa gartee inshaallah sawaabuma rabbi jabaadhaa. Okay, sagaleen ustaazaa na Bashir biratti godhees. mul'atu. Ani hin jira, si bira hin jiru.